Walumaan baga nuun ga'e. Yeedaloon hin jirtu, yeedaloon iida baga nuun ga'e. Gammachuu iida soomanaa yaa gammachuu dachaa nuu tahi, kabajaa fi ulfinaan kootu nutti as ceehe. Ali Birraa yeedaloon gaafannee irraan dhabneeneeti. Gama biraatiin Ali Birraan afaan hedduudha danda'a. Baha Itoophiyaatti sabaaf sablammoota garaagaraa jira. Mee isaan hundaan baga itti isiniin ga'e afaan meeqaan jechuu dandeessan? Hangaan dandayu gaaniin ja'a. Hayyee. Baga ayyaana Eid al-Fitriitiin nagayaan waliin nuun ga'e, warra baranaa hamdii kan bara hegeree abdiiti jenna. Hambaylee Eid al-Fitri aboora deena. እንኳን ለዒድ አልፍጥር አደረሰን። ዒድ አልፍጥር ሙባረክ ባለ ይዳሃ ባኑ መሌና ያ ዒድ አልፍጥር ሙባረክ ያ كل عام وأنتم بخير إن شاء الله، عيد مبارك. Ali Birraa gamee xiqqoo gara boodaatti isin deebifna, seenaa teessan tajoollummaarraa jalqabna. Barumsa jalqabaa barumsa amantiitiin akka jalqabdan seenaan teessaniira. Mee jireenyi ijoollummaa kan dirreedhaa maal fakkaata? Barumsa sun maal fakkaata ture? Gaariidha gaa, ani dirreen dhawaa zamanaan ani dhaladhe san irra guddaan uummanni agartee magaalaa san keessa jiru ummata Arabootaati. Kanaafuu manni barnootaatillee kan mootummaa tokko duwwaadhaatu ture, kan afaan ni jiraa miti adda addaatiin academic barnoota kan barsiisan. Ammoo naannawaan ani itti guddadhee jiru sanfaa mana barnootaa kan Islaamaatu jira, kan Arabootaatu jira. Sanii sanfaadhaan barachaa ture. Abbaan kiyya waan jiraa miti amantii kanarratti jabaa waan ta'eef jecha ni ibaadaa tana qaba. Karaa san na gorsuudhaa fi mana barnootaa kan mootummaa kan ture Amaarinyaa fi Ingilizii fi kana kan barsiisan illee nan geessine, ammoo madrasaalee afaan Arabaatiin baraniiniin afaan hiikadhee saniin gaa barnoota manni barnoota afaan Arabaa academic kan barsiisanis numa jiran, hanga kutaa afuriiti, hundinuu kan dhuunfaati. Private waan ta'eef jecha maallaqa kafalaati baranna. Akkasitti baradheetiin gaa hanga kutaalee jiru san hunda xumuree, san booda ifiifuu waanin baradhu dhabeetiin hin jiru. Kitaabbanii fi magaziina Arabii kana faadhaanii fi kitaabban faa hedduu dudubbisuudhaaniin beekumsa kiyya ka afaan Arabaa jabeeffadhe, cimsadhe. San booda abbaan kiyyaas gaa nama humna agartee diinagdeetiin jabaa miti. Nama kuulii guyyaa dalageetumaan jiraa miti, faranjoota wajji dalagaa, as dalagaa, achi dalagaa, waan argatu saniin ana deeggaraati na guddise. Kanaafuu manni barnootaa ka faranjiitii fi akka Faransaawiitii fi kuni waan jiruuf jecha maallaqa san kafalee na barsiisuu taayitaa hin qabu ture. Firraa gaa san booda fedhii waa barachuu waan hin fedhuuf jecha fedhii isaa dhiiseetiin karaa fedhii ni jiraa miti barnoota ammayyaa kana faa goreetiin achumaanuu gaa karaa otumaan baradhu hangaan dandayu gargaaree mana barnoota hanga kutaa saddeetii kan mootummaatii fi kana baradhee, achi boodaan firraa gaa humna dhabeenya ammaas muuziqaa waan jalqabeef jecha karaa muuziqaa kana jabaadheetiin jiraadha jechuu kiyya, gabaabatti waanuma kana fakkaata. Laata rakkoo gaafa san keessa dabartan ta'inna yeroo ammaan tana hojii tola ooltummaa irratti bobbaatanii, keessattuu roga barnootaatiin bakka barnoonni hin dhaqqabin dhaqqabsiisuudhaaf tattaaffii guddaa godhaa jirtanii. Haalli ijoollummaa keessa dabartan sun waan kanaaf isin kakaase jechuu ni dandeenya? Akka gaariitti gaaffii bareedduudha. Wantaniin qaba gartee natti dhagayama yoggaadhaan argu akka ifii kiyyaafuu akkaan itti baradhee itti guddadhe gabaabdumatti waan isii ibseef jecha, abbaan kiyyaas diinagdeedhaan jabaa waan hin turreef jecha, niin arga agartee barattoota akkaan ani gaafa ijoollummaa sanitti xiqqoo rakkachuu ture san warra qaban yoggaan arge jaboo wannoon isaa na tuqa. Anuma na fakkaata. Kanaafuu waanuma agartee rakkina barnootaa qaban keessaa'uu daa'imman keenya bakka adda addaa dhaqee yoggaan laalu, anis silaahiin gaafas gargaarsa argadhe caala if dura wanna jechuu agartee if dagaagsee barnootaanis if guddisuu hin danda'a waan jiru na keessa waan jiruuf jecha, bakkaan dhaqu hundatti yoggaan argu waan akkasii gargaaruudhaa fi waan tola.